Wanni an coggaarraa kiyya na daffisee Baaleen ta'uu bira taree waa mara wali qabna. Sii galee? Haadha abbaa isaa hin beektaa, hin shakkaayu bara. Haadha abbaa isaan beektaa jedha. Obboleessa kiyyaa bara baga bara hiriyyaa kiyyaa bara hojjechuun like gandarraa qabnee still now ጓደኛዬ ነው። Ani mucayyoo ta'e, mucayyoo takka jira, hiriyyaa tiyya, baay'ee na jaalatti, warri illee akkaan fuudhu barbaada. Rabbii kiyya jedhee yoo dhiise fohaanii laaf takka ijoollee Baaletti. Bareeddi, baay'ee bareeddi, duraan eenyu fakkaatti, rabbuma kiyya jedhee nu ajjeesuun. Ramin huural eenii miti, nuulfiir maa eelif maa amma Turkiin dhufne. Asli ko asli ko asli ko bareeda. Lamiin eelif hin dhufne siin jedha. Arma bara eelif amma eelif. Amma addunyaa kana bara eelif himi guys. Amma naaf eelif makiidha. Ana umartu biraa dhabe malee maal ta'e? Akkan. Ana umartu damirtu biraa dhabe malee eelif makiidha. Guys. Ijjannoon isaa namatti tola. Okay. Kun harri guyyaa sadaffaa moo arfaffaa ijjannoon jijjiirre. Na jalaa dubbatuu didan hin jenne, narraa qabuu didan hin jenne. Ijjannoo fi dirqinnaa isaa adannaqeera. ደጋግመኸዋል፣ ሰምቻለሁ። በተደጋጋሚ live kee jalallee taa'ee gurbaan mataa jabaataa ደረቅ ነው ምናምን like kanaaf wannan si jaaladhuuf illee namarratti illee nama himtaa, wata namni hin jirre illee nama himtaa beekta. Gurbaan kun jechuun ijjannoo yaa walumaan adannaqnaaf ani bar atiin akkanatti itti himaa jirtaami, ani bar hadhallee waliin olee qaamaan itti hime beekta, rabbii jedhi, rabbii jedhi jedheen, rabbiin itti qabee, rabbii jedhi dhiisii jedheen. Mee sitti haa haftuu iyyuu, mee sitti haa haftu cal'isii Ani onneen kun maal natti himee taasise? Na jaalatti jedha obboleessi kee. Exactly, bro. Jettiin jaaya kiyya keessa isaa. Saniif dhuftee natti hin himne, saniif dhuftee natti hin himne, na jaalatti. Yaa man, maal dhufne jettiin isa dhaanan. Mucaan okay maa dhiyeessa? By the way, ani ibshaa በጣም ነው የምወደው፣ በጣም ነው የሚያከብረው። ምርጥ የሀገሬ ልጅ ነው። Uummata akkayyuu ani disrespect isa godhuun barbaadu uummata akka illee nan goonellee, garuu mucattii onnee isii beekuu qabna. Eenyu akkasiin jaalattu nama kana dhuftee bakka abbaan jirutti haa dubbattu. Easy way as gabaabsuudhaaf. Sigalemi dhufteetu haa dubbattu bakka kun amma gaafii azaabaa, gaafii azaabaati. Dubbii banee keessan walitti isin fiduure. Keessaan. Zoomii yookiin Messengera. No, አያስፈልግም። አንተ ደግሞ በቃ ልጅቷ ከልጅቷ አፍ ነው መስማት የምትፈልገው። Asliyyuu bakkuma ta'eenuu wal si agarsiise jechuun sagalee isii dhageetteetiniin yoo isiin akkas hin jaalanne sitti himte amanuuf qophii ta'i. Like wata. Siif ibsishaa fi makii walitti isin fiduu Zoomiin asirratti asirraa qabuu jira. Asirratti maa dhufuu dhangaruu isaa? Gaafatteen taati jara lamaanuu harkaan qabnu hin dubbisnuu ni jette. Amma ani hizbii kana irratti jaalladhanii hizbii kana irratti akka ishee jaalladhan agartee. Okay. Akka soddaatitti miti bara aslii. In saalfadhaa, ibsishaa duraa waliin qallanna gizee inni akkana geemii wajjin taphannu ija keessa laaluu hin danda'u, saalfadhaa iyyuu soddaa. Intala ta'e hoo ibsishaa hin saalfattaa. Anamma akka dhugaatitti osoo mucaan jaalala mucaa kanaa dhugaanatti fakkaataa jiru, osoo inni illee dhugamaan jaalatee ibsishallee wannoo jedhee lamaan keessaa kamiin hikaa hiitaa kumaa fuudhu osoo naan jedhanii, xiqqoo nama lafa bulee nama yaadatti minaamin ibsishama filannoon kiyyallee ibsishama filannoon maqaa. Gaafsan ati amma ishiidhaaf. Baay'ee mana bira jirta ama ammuma kana. Gaafsan ati as. Daa'ima beektaa, amma daa'ima makiin daa'ima daa'imni lamaan wal fuutee eessa wal geessi qilee wal kenna. No. Anyways, ati asliin beekta, wanni nama si jaalatu tokko maa inni beekta, arraba keessu hin ta'in garaa keeti. Anamma haadha faa ta'e asli በጣም የምነት tola naga dhufee wal barnee. Jaalate jibbitee saabi akkana si ganda kana akkana faa si bakka sanillee na barbaada. Of course namni Siitee siitoo baatee adiin kana gurraachi kana bakka si galee wanni barbaadamu kana saabu. Namni wayita badhee ilaaltuu fi wayita itti dhiyaattee argitu tokko miti beektaa ilma namaa Garaan kun jejjiin godhina. Anas kan duraan ጊዜ laalu waan ani obsa turseen ምናምን jedhan arrabsa. Bakka waan nan taraddaane wayi. Garuu sanii miti, thank you. Garuu. Ibsishaa gaafa ati ibsishaa kennite san onnee maakii miiteerta ana osoo hin ta'in. Maaliif beektaa? Shamarri tun hin daalle. Shamarri tun nama isiin jaalattu osoo hin ta'in nama jaalattu duuka deemuu qabdi. Ibsishaa makii qofaa miti bara tajaarsa qabdu illee hin jaalatti. Ibsishaa kaa. Ibsishaa kaa. Ibsishaa. That's what I'm talking about. Ibsishaa jaalatanii. Ibsishaa fuula isaattu fuula shaarmuxaati. Hin jaalatti. Beera guutuu hin jaalatti. An kana sin jedha bara. An kanaaf sin jedha. Ibsishaan ammoo tuniyyuu yoo dhugaan hin jaalatin naa biraa barbara deema nama jaalatu. Isiin ammoo tuniyyuu yaa waan dhugaan jaalattu yoo kataatu taate hin miidhamti. Soo nama jaalatu duuka deemuu dhabdi, namni jaalatu sii galee nama jaalatu soqata. Akka miidhamneef adama libbii fi xagganuu qabdu. Haala ajaa'ibaa kana. Jaalataa bara ibsishallee. Inni walumaa siin galiin tokkoyyuu maa inni beektaa? Asli ati jaalala Badruu kana hin amannee mi intalli tiyya jaalateera ka jedhu. Hin amanne. Taphni asii bara ati hin amanne, inni illee maakii fi ibsishaan wal jaalatti ka jedhu amanuuf hin ta'u haga dhaga'utti. Anamma akka inni jaalatu amanuuf Badruun Cloroxii dhuguu qaba ija kee irratti amma. Cloroxii viidiyoon ala ta'e dirqama viidiyoo arguu hin qabdu ati. La fillafiitii dhugaa ture warri jaalalaan miidhame. Ati dafii qopheessi, mana yaalaa geessi, ambulaansitti silkii qopheeffadhu. Ati yoo dhugaan jaalatte ani sababaa kee mucaan hin du'in jedhee ibsishaa dhugaa dhaabaa Cloroxii. Wayita akkana laaltu kana amma inni waa shooppii keessa jiru si fakkaata. No, kama dhugaa jechuun yoo dhugaan jaalalli ka dhugaa taate xaxxa Clorox. ቆይ እንደዚህ ስታየው ማለት ነው፣ እንደዚህ ስታየው ማለት ነው የአብርሃም በግ ይመስላል እንዴ? Inni deebii haa deebisu, ati maa dubbatta, maal jetta tuwiin? Kanuma deebiin kee wallaahi ani eenyuuf jiraadha? Cloroxii dhugee ibsaa dhiisee du'a. Akan እንዴ maal dhiisuu fira gammachuu isii ilaalaa dhiisuu fira akkasii maal gochaa fidaa? Namni እንኳን jaalala maakii miti jaannata akkana of dura laalaa tokkotu wayita salaatu maal jedhe, osoo inni salaataa qotiyyoon itti fiinaan maa dheessite, hin deesse, maa dheessite abboo jennaan, jaannata minaalbaataatiif qotiyyoon na ajjeesaa jedhe. Ibsishaa dhiisee du'aa jedhe. Exactly. That's true. Ati ka otoo harkaan hin gaatin akkatti naaf osoo rabbuu sii qoree walii isin qoodee fuute shintibeet iyyuun eeyyamtuu jechuu bara bakka teessutti pooppoo fiddaafi. Isii moo? Gini naafta garuu waan sirraa hubadhe hinaaffaa qabda. Hinaaffaa dhugaa qaba malee kan dharaati miti. Namni hin hanaafne maal jedha shari'aa keessatti? Dayyuus, dayyuus, dayyuus. Akkan. Akka dhugaa Hinaafuun dirqama. Kan dhugaa hinaafa. Kan dhugaan sun immoo jaalala hundaa'e sagalee miti. Garuu Ati haadha manaa gaafa isiin Ani haadha manaa maal qaba, maal taasise? Ani osoo haadha manaa qabaadhe jechuun haadhuma manaa xiyyeetti ergaayyuu dubartiif dubartii man qoricha. Haadhi manaa isaa dhufti sin. Okay, makitti. Akkam, maaliif beektaa? Yoo intala tana jaalalaan moonee fudhachuu dadhabne jechuudha. Anamma akka kiyyatti Badruun kiyya, obboleessi kiyya akkanatti dararamaa, isiin nagaayyuun kennuuf malee, nagaayyuun kennuuf garuu anaa miti. Onneen jaalatte dammoo akkasitti hin yaaddu. Anamma waan firii ta'eef akkasiin yaada. Ati hundaafuu amma waan sii dhaamu jechuun haga waan tokkorra geennu guyyaa guyyaa yeroo walkii deemtan bakka dharaan babbareedduun jirtu bakka bashannanaa geessi. Maakii jedha, wallaahi billaahi viidiyoo hadha waraabee jechuun dhokadhee ijoollee baay'ee taanee deemne, jama'aadhaan chill godhaa turre beektaa. Akkanan laalee barre faranjii managaa tana ta qullaa deemtu tana bara maakiin sattarattiin faranjii qullaa deemtu tana laalee maakii maakii jedhee fiiga saayiboon. Inde. Ifi. Obboleessi keenya hin jiru bara, obboleessi keenya deemeera. Amma akkas godhaa bannaatan dubbii kana hin baay'isnu, onneen tun illee haa gaxxamamtu isinii galeemi. Maakii fi Ibsishaa fida. Maa sodaatan sila koo hizbii wajjin taanii taphataan jiran, maa sodaatan sila yeroo ta'an. Barri jaalala dhugaa dhufaadhaan hin beekan. Waa dhaggeetti sila isaan. Maaltu jira? Ati yeroo jarri live irra jiran maa ittiin erganne? Jara hojii walitti fooloon qabdu. Jalaan Qaba. qabdu bar. Hin qaba. Jalaan qabdu bar. Ibsa wanna gettee maakiin maakishaachin wanna jetteen. Maakaachin. Maakaachin wanna gaafa fuudhu bar bakka takka deebisaadhaan miira keessaa seenuu jira. Okay. Ergataa jira haaseessu minaamin jetteen. Innoo qoftan jennee bakka itti haasofnaa haaseessu minaamin jennaan ga'a jedhe obboleessi keenya sheebaan. Sheebaan jeen ka soddaan soddaa attaa hin godhin. Sheebaa jedhe malee sheebaan jenne. Obboleessi keenya sheebaan aslii miira keessaa bahi. Miira keessaa bahi. Bahi. Zaahiruma kana hin daggafinin. Zaahiruma kana hin daggafin. Sibiila irratti muran jedhani, soddaa attaa hin godhina, please. Wallaahi billahi sheebaan jenne, obboleessi keenya sheebaan jedhe. Sheebaa jechuun an duraa wayitti biyya jiru fiilmii jihaadaa ilaala. Jihaada Hamzaa. Jihaada Hamzaa keessa argate. Akkan. Ana wanta wa sheebaa wani ta'e areeffa. Obboleessi keenya sheebaa seera duraan jedhama. It's not sheebaa, guys. Jenne. Sababa saniif malee inni gaa jedhee indoon maal gochaa naan so ishiin amma laal amantii ati qoftan jennee taasisu amma san barbaade. An uummata kanatti jaalla jedhanii dhuftee sira qoftan jedhanii dhiira ta'anii fiqrii isaanii haa ibsatanii. Gaafsan an tashannafee jiran siitu fedhaan harka isaanii bira deemu. በቃ አናግራለሁ። ዋይ dhageenyetti ማናገረ መቼ? አስሊ ቃል ግባለት፣ ወላሂ ቃል ግባለት። Ka qalbii qalbiidha atillee si fakkeessaan jiru, jaalala isaallee amanaan jirtu beeta. Okay, jaalala isaan namanii jarri darajaan jaraa yoo dabale malee darajaan jaraa hin qannasu, yoo nama kabajanii respect godhanii qeebalanii daqiiqaa takka bichaa kennanii fi gaafii takka gaafata. በቃ ከዛ በኋላ ማብራራት አይጠበቅም። Yoo walii galan, yoo obbolummaadhaan qaxxalan, haay waliin hin jedhan, waliin annaasaan sanii miti jennaan inni illee kabaja namaallee waan hin hir'isne gaafataanii, ani si jaaladha, ati immoo Ibsaa waliin jaalala keessa jirta, isin fiqirii walii qabdani dhumate, ee nu jaalala walii qabna, siifomaa bakka hin qabu, ani onnee takka qaba, nam lama jaalachuu hin danda'u isin jetteen sa'aattee dhumate. Kanaa olii miti obboleessi keenya ka gaafate. Akka yaadanitti akkami beektaa? Okay. Uwwiin osoo xiqqoo obse. Haa taragaagawaa taatin. Jaalalli isaa kana. Taragaaggi. Tana taragaaggi maaltu na ragaaggaadhaan jaalalli na ragaaggaamu badiin na ragaagga. Si koo akka ragaaggaamuuf maa jedhan dubbanni. Oy, dhageeffadhu dhageeffadhu. Akkanumatti bakkuma jirtu kanatti taragaagayi. Iraatiin arragaagaa bakka. Hin danda'u ree, walla hin danda'u. አይደለም፣ ቆይ በድሩ dhageeffadhu mee, maaliif wanta taragaagga'iin jettu kana akka ija doktorummaatiin waa keessatti xiinxalte moo akkuma inni obboleessi keenya Badruu nu shakke mucayyoo san keessatti jaalala Badruu agarte moo maaliif taragaagga'i jetteen? Tokkoffaa, akka ilaalcha kiyyaatii fi odeeffannoo an qabutti Badruun fuudhee bultii qabachuu hin genne. Andaree jedha. Ilaalcha keeti. Ilaalcha fi odeeffannoo qabuuni. Odeeffadheeraan waa'ee isaa. Odeeffannoo xalaataa dhiisi kaa, amma sanada jiru mara si No, kenna. waan tokko gizee gootu odeeffannoo sassaabatta bar dura. Of course, sirriidha. Odeeffannoo sassaabata. Amma isaa kana osoo kennuufiyyuu hedee warra akkamii, dardaa akkamii, salaata, hattuudha, nama nagayaati, maali, qabeenya qaba, shari'a maan gaafadha, qoradha jedha bar kun. Aadaan kennallee akkasi, amantiin kennallee akkasi. Of course, yaa waan tokko qoratan malee. Gizee akka filannootitti soddoota kana lamaan keessaa intalatiyee kamii kennu jedhee qoradhu, tokkoffaa mucaan under age ta'uu isaa irra ga'eera. Lammaffaa mootu tilmaama kiyyatti Hamzaan darakku. Okay. Hinaafa daraqni namni dhiirri hinaaftuu fi daraqiin jaartillee gaafa fuute hin cinqitiin hin achanan freedom አይሰጥም ለሚስት። Dhiirri daraq dhiira daraqiin jaalattu dubartiin baay'ata xiqqoon lafiraaf jechuu qabu. Qat amalaan hunda sa'aatii tokko walitti dhufne hooma dura jedhe san jedha bakka. Ishillee hin mari'adhallee hin jedhu, itti yaadallee jedhu, akka gaafa dura ture isin har'aayyuu miti. Yaadni isaa akka gaafa dura dhufeetirra haga har'aan jijjiiramne achuu jira. አይሰለችም፣ ምን አይልም፣ አይረጋጋም። Speed, full speed dha mucaan si galame. Kanaaf anama maal jechuun ni barbaada. ባለበት ብረጋጋ yoo ተረጋገኤ itti ta'e jira jechuudha. Aannan iyyuu ka itti ta'etu iyyuu Dhadhaa baha. Dhadhaa ba'ame. Okay. Kanaaf bakka jiru kanatti abdillee muradhu hin jennuuni, jibbis hin jennuuni, jaalala isaa kana bakka jiru kanatti control yoo godhe, yoo xiqqoo. Obsa kana keessa bakka underage sanillee guyyaan ooleen bulu dabalaa deema, overage ta'a, fuudhaaf ga'eessa ta'a. Sila overage kun waggaa 22tu jira. Haaraan bayyana. Isi caaltullee argatu barata. Okay. Waan bareedaa beekaa. Dhugaa jedhanii. Dhaamsa bareedduudha. Waanuma badruurraa mul'atu jette, waan dirqinnaa fi obsa godhadhu. Akkuma akkanumatti energy guutuudhaan hin deemini, yoo dingata amma poweriin dhufe, yoo dingata luka jala kaayan awwadaadhaqii badaa kufa. Suni sirriidha, walii nu galcha. Garuu bakka underageummaa kanatti jechuun wanni ID caala hin jiru, waraqaa caala wanni si amansiisu hin jiru። ሞኝና ወረቀት የያዘውን አይለቅም እንደተባለው ወረቀት የያዘውን ነገር ስለማይፈታ ፊቱ ራሱ እኮ ያስታውቃል። Amma fuulli kiyyaaf kee ተጨማደደ bar. Amma anaafisa mee anaafisa garaagarummaa waggaa meeqaa waan qabnu si fakkaata? Ati dullicha bar. Ila kun olaal agarteemi, ilmi namaa wal keessa. Anaafi obboleessi keenya Badruun garaagarummaa baay'ee hin qabnu. Sii galaani. Garaagarummaa waggaa 15 hin qabdan. Naa. Hin qabu. Garaagarummaa waggaa 6 qabna. Ati mana 30 keessa jirta bar. Hin beektu. Ati amma akkatti I think 36, 7, 8 keessa jira. Yoo akkam daa'ima taate. Akkan yoo akkam daa'ima ta'e isaa በትክክል አልተሳሳትክም። Inni immoo 17. Baay'ee 38. ስለዚህ Garaagarummaa waggaa 10 wayii qabdanii jechuudha. ቶ ስለዚህ እሱን ራሱ መውለድ ትችላለህ አንጀራር። መውለድም አልችልም። ታላቅ ትሆናለህ። ታላቁማ ነኝ። ወርቅ አድርጌ ነዋ ታላቁ የምሆነው እንዴ። Kanaaf kaa No, ልጁ ፊቱ እንደሚታየው አይደለም። ከፉለ ላልቱ miti. Hin beektaami baala dhaladhe aananii guddadhe saniif hagammaa aanan dhuga si galee Itoophiyaa irraa qabu qaba qaba. Hagammaa aanan Itoophiyaa dhuga maybe saniif daa'ima fakkaata guys. Malee kama dhugaati. Kama dhugaati. Even micciraa Itoophiyaa irraa dhufte kama nyaataa hagammaa. Saaba sana akkana inni ta'a. Deemna garsiisi, michirra Itoophiyaa irratti ergan. Close, close naa. Garsiisi. Close. Faadha. Intini mucameera. Yoo ati micciirraa na garsiifte dhuguma makii jaalatte, garsiisi. Tiifo itti agarsiisi. Tiifo itti agarsiisi. Garsiisi. Ilaalchi dogoggora jechuun yoo ati amma micciirraa na garsiifte ka biyyarraa si ergamanii nyaatan. Wallahi, I have a picture. I have a picture, by the way. No picture. So I will show tomorrow. Anattu si jalaa fuudhee galee bar Badru na bira jira. Wallahi. Biirratti waliin qabina kaanii bar gisee namni akkan na laalu kana የሆነ መሀይም ፋራ ወይ qotee bulaa fakkaadha malee በጣም No. Namni si biratti hin bakka hin jiru. Ani bar takkittii silkii si waliin haasa'een sitti hime. Bar yooma moodiyyuu qabachuu dandeenye jechuu, bakkuma barbaannetti moodii qabanne akkasirratti moodii qabachuu hin dandeenye sitti himeera. Sigaleemi moodiin akkaataa itti qabatan qabaa, bootaa itti qabatan qaba. እዚህ መሀል ላይ ነው mood የምትይዘው። akkamiin moodii qabattaayyuu? Kabbaan no bara. Social miidiyaallee yoo taate nu dura beekta. Jireenya addunyaa kanaallee nu dura beekta. Maalii moodii sirra qabanna? Amma ati tuwini kiyya. Wayyee. Tuwin. Wayyee. Ati aannanillee hin guddadhu. Dammallee hin guddadhu. Fuula daa'imaa qaba. Woma feeten guddadhu, si ammatti wanni si barbaachisu simmeetii kee control godhu qofa. Isu dhugaa naa hime. ራስን ማረጋጋት። Fuula kana akka lalafa, fuula kana akka lalama manoo godha. Kompiitaraan ubbira keetteetiin dha. Ayaara isaati akka lalaqo. Ni akkamitti irra farda daara. Lakkaa baashin waliin hin jiru. Achi eegaa jirta ati jara tap tap godheef makii jala taa'e achi akka yaa ibsishaan. Maal akkamitti mee namni walitti qima sagaffaa ምናምን ነገር። Garuu amma ati gisee ibsishaan faanti mooyanii ibsishaa fi yaalfadiiloon arabaati makii mooyanii mana keessa oofanii qaxxaan kana akka maatti feelingii maatu itti dhaga'ama? Ni dhaara bakka. Si galee በጣም itti lubbiin na bira jirtu taphatanii kana ምናምን. Isanii kunoo achi jarri bakka dinichaa fa'aa akka nama dubartii suuq keessa gurgurutti akti godhanii yeroo akkasii maatu itti dhaga'ama? Wallaahi dhiisi kaa, maali bada nama naa. Maaltu na dhaga'ama sila. Inni ibsadhu yoo bakka cima callisu na wayya arga. Ani.